25 dura, waggaa 30 dura sittin himnee ati intala obboleettii dhiiraati, shariika dhiiraati. Borsumatu haadha, borsumatu haadha manaati. Borsumatuyyuu haadha gootaati. Borsumatuyyuu immoo haadha namaati. Borsumatuyyuu bakka buutuu shariika dhiiraati jedhee sittin himnee dubbadheen turre gaafa sana. Har'a bakki ijoolleen keenya obboleettiin koo jirtu, bakki obboleettiin kee jirtu, obboleettiin jaraa jirtu eessaa yoo ati jette si, si, si rifachiisa. Baay'ee garaa si nyaata. Yeroo ammaa kana keessa yeroo silaa namni tattaafatee fuula bareedummaa ofirraa qabu ijoolleen biyya Arabaa jirti kanaan dura dubbanne waan kana. Ijoolleen biyya Afrikaa jirti, biyya Awurooppaa jirti, biyya adda addaa jirti. Yeroo sana keessa ijoolleen isin manatti dhiiftanii yookaanis immoo gaafa isin deemtanu dhalatte hadha geessee ilmoo durbaa taate sagantaa sadarkaa eeruma ammallee fuula fuullisii fuula bareedinaa fuula dhiirri itti haajomu bira jira. Har'a namni isinii miti kan inni haajomu. Har'a inni isinitti haajomu isinii miti waa keessan itti haajoma irra caalaan abbaa rabbiin rahmata godhe malee nama rabbiin sodaatu malee. Yeroo ammaa kana keessa jidduu kana wanni mul'ataa jiru adaraa waan nu fakkaatu, waan amantii keenya fakkaatu, waan namooma keenya fakkaatu, waan saba keenya fakkaatu. Naamusni jidduu kana dhiirri biyya keessa taa'ee footoo biyya alaarraa ijoollee obboleettii koo obboleettii kee shawwadee achi as ergiteef ka'ee farankaatti gurgurataa jiru kun sadarkaa kana geenye miti eenyuun itti gaafatamaan kana itti gaafatamaan kana anaa si'i. Itti gaafatamaan kana haadha abbaadha. Itti gaafatamaan kana dhaabbilee islaamaa hunda, dhaabbilee manneen amantaa hunda, dhaabbilee warra sabaa hunda, dhaabbii hundatu itti gaafatama kana. Maaliif jennaan ilmoo namni qophaa horata malee biyyaaf horata. Ilmoon siif dhalatte malee biyyaaf dhalatte bara. Sii galtee ilmoon nama tokko irraa dhalatte malee kan isiin dhalattu biyyaafi. Biyyatu argata ilmoo kee. Biyyatu argata biyyaaf guddatti. Gaafa isii maqaan bade ana sanyii maqaaf bada, gosa maqaaf bada, maqaa maqaaf bada, amantii maqaaf bada. Yoon kaleessa nama gaarii ta'e boo firasi firri isaatuyyuu akka kanaan jedhama. Maqaa nama tokkittiitiin nama meeqa dhabaa jirra. Isa ammaan dura dhabne dhabne obboleettii koo. Waan ati amma waan ati amma dura taate kunoo dhiirti akkana si goote gara fuulduraa keetii namni sirraa ilaalee barata ta'a fakkaata. Namni hadha online si arge dhuguma haadha manaa si godhata? Ishi ilmoon bor online akkati taate kana arge haadha kooti siin jedha? Yaadda haadha kooti siin jedhee hin beeytanuu isin nama abbaan kan kee eenyunni an jennaani ana abbaa kan kootii waamamuu irra imma ammaa kootii waamamuu wayyaa abbaa koo nan gaafatin nama naan jedhe jira biyya lafaa kanarra nama duniyaarra jiru jira amma. Mucaa tokko karaa irratti kan eenyuti jennaan ana abbaa koo himadhu imma ammaa koo yoo taate galuu sittan himadhaa nan jedhe mucaan xiqqaa tokko mucaa waggaa 7ti. Maaliif jennaan ababbaan kan koo isa himatanu miti jedhe. Shuuf akkuma kana haati kan koo isii himatamuuti miti siin jedha boru. Ishii ati kanadha duniyaa irratti utuu jirtu akkana taate boreenyuuf haadha ta'uu deemta. Namni sirraa dhalatu dhuguma lammii biyyattii kanaa ta'e waan nu fayyada. Egeree keenya itti yaaduun har'uma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.